Aga dhaga'aa biyya keessaaf biyya alaa teessanii albama faarfataa Amaanu'eel Magarsaa yeroo dheeraaf hawwiin eegaa kan turtan maraaf kunoo faarfannaa ajaa'ibaa albama mata dureen isaa Mo'icha jedhu qabatee as ba'uutti jira. Maarree amajjii 2016 waldaa Makaana Yesuus burqaa daalootti waan eebbifamuuf jaallattoonniif dinqisiifattoonni akkasumas amantoonni Waaqayyoo hundi eebba albama Mo'ichaa kana irratti affeeramtaniittu. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa faarfataa Amaanu'eel Magarsaa Duwwaa 91728 3545 akkasumas toora miidiyaa hawaasaa feesbuukii Amaanu'eel Magarsaa jedhuun telegiraamii fi iimoo waatsaappiitiin qunnamuu kanneen barbaadan lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 91728 3545 qunnamuu dandeessu. Albama faarfataa Amaanu'eel Magarsaa maqaan isaa Mo'icha. Jalqabsiisee kan nu xumursiise Iyesuus Goofticha. Mo'icha. Mo'icha gonfanne kunoo isa nu waliin jiru too hundumaa caalaa. Weedduu galataa weeddisaa maqaa safaaruun eebbisaa dirree tolyaanaa. Isa dabarsee hooqaanii qooda keenya kaaniif godhee hurrii baanee. Isatti waamamuun gaarii baga gomoo saanfoo amantaanee. Gargaarsa argannee, gargaarsa argannee, gargaarsa argannee, gargaarsa argannee, gargaarsa argannee, gargaarsa argannee.